ulfaate isaaf dadhabama Waaqayyoodhaaf hunduu ni danda'ama kamtu ulfaate isaaf dadhabama Waaqayyoodhaaf hunduu ni danda'ama yeroo saraan dullomte lafa guurtetti bara Abrahaam jaarsa waggaa dhibbaatetti yeroo saraan dullomte lafa guurtetti bara Abrahaam jaarsa waggaa dhibbaatetti mucaan dhalatee guyyaa Waaqayyoo jedhetti dinqiitu ta'ee mana Abrahaam keessatti Yisaaq dhalatee guyyaa Waaqayyoo jedhetti dinqiitu ta'ee mana Abrahaam keessatti ni danda'ama ni danda'ama ni danda'ama ture dhufus Waaqayyoo dursee argama ni danda'ama ni danda'ama ni danda'ama ture dhufus Waaqayyoo dursee argama ni danda'ama ni danda'ama ni danda'ama ture dhufus Waaqayyoo dursee argama ni danda'ama ni danda'ama ni danda'ama ture dhufus Waaqayyoo dursee argama ture dhufus Waaqayyo dursaadha Amanamada ture dhufus Waaqayyo dursaadha amanamada ture dhufus Waaqayyo dursaadha Amanamada ture dhufus Waaqayyo dursaadha danda'ama
waaqayyo dursee argama. Ni danda'ama, ni danda'ama, ni danda'ama. Duree dhufuus waaqayyo dursee argama. Saaraanis waaqayyo sababii ani ittiin kolfu anaaf kenne, warri dhagaan hundinuus ana wajjin ni kolfu jette. Itti dabaltees Saaraan mucaa hoosisuuf jirti jedhee Abrahaamitti himu eenyutu yaadere? Ani garuu bara dulluma isaatti ilma da'eeraaf jette. Waaqayyootiin salphaadha ulfaataan suni yeroo isaatti si yaadata waan dhageesse ijaan argita. Dandeettii waaqayyootiin salphaadha ulfaataan suni yeroo isaatti si yaadata waan dhageesse ijaan argita. Dandeettii waaqayyootiin salphaadha ulfaataan